Dhugaa fudhate. Ilaali beekaa. Duraanuu bar anatti fakkaate malee jaalallee kootii naan hin jenne barni. Si galee miira koo naa eege. Miira koo naa eegee akkaataa miiraa, akkaataa jaalalaa, akkaataa jireenyaa, akkaataa naamusaa akkan TikTokii kanarraan boonye, akkan jabduu ta'u, akkan inaaftuun taane akkati jettutti sana inaaftuun ture hin beektaati. Sana hunda dabarsiifate. Si galee dubartiin immoo hin beekta miti. Gaafa dhiira nagaa argattu ati amma waan nama gaarii taateef sitti dhiyaadhee baqqaa beekaa koo sin jaalladha sin jedhee sitti dhiyaadhee ture. Si galee kazaan sitti dhiyaadhee isatti dhiyaadhee giseen jedhu jireenya na barsiisee kazaa bu'aalaa wanni jedhe achiin yaa'u leeveliin isaa 40 akkaawuntii hedduu qaba TikTokii kanarraa number 1 Oromoo keessaa Itoophiyaa keessaa levelii 40 kan galeessedha. Akkaawuntii baay'ee qaba, namoota garaacha isaanii guutaa kiraa manaa isaanii kaffalaa ጎዶሏቸውን ይሞላል እስከኔው ጭምር anas si galee walitti hunda keenya iyyuu garaacha keenya guutaa oola si galee akkasitti atu guutaa oolu si galee kazaan hundinuu gizee arganu mee miskiinni meeqa jira maa irraan baraatiin miskiina sanarraa isa arganii lola lola jedhan inni lola ni beeka kaa የተማረ ይግደለኝ የተማረ ውደድ አንተ አብቹ sammuun isaa hin barbaadu hin fuudhu ማንንም አያገባም። ከዚህ TikTok ላይ እሱ ማንንም manaama jiraata asuunu manaama jiraata arti habibi manaama si manaama taarti. Fatuun jedhiin gaa jarri amma wal jaallatu hin jaallatan baay'ee takka jaallatan dhaga'een jira. Wallahi wallahi ilaal ilaal rabbi Inde akka wallahi akka kana naa kukkutu አያገባትም። Hin jallataa hin kabaja malee karaa biraatiin ፍቅሪidhaan የለም usiyate wallahi wallahi ፍቅሪ maali የምን ፍቅር ነው? Miira Namarraan dhaga'e. miira si haxaxaamtu callistee hanga dhumatutti. Ani namarraan dhaga'e. አንደበተ ጣፋጭ እኮ ነው። አጣፍጦ ያስገባላታል። እሱ የእሱ አባዜ ሰው አይደለም። Garuu namarraan dhaga'e beektaa baay'ee wal jaallatu. Keessaan Indi si akkamitti akkamitti eenyu kun asirra hin jira miti keessaan eessa eenyu na barreessa. ወይኔ ኦሮሞ ያ ኦሮሞ ያ ኦሮሞ Maali? Akkanaan jaa keessa seenuu hin dandeessu. Safety koo naa eegda giddiidhaan na jallatta nan jallattu. Miira koo naa eegdaa na kabajdaa na jaallattaa karaa na barsiista. Aniyyuu gaafan of barche keessa ahaa beekaan nan barbaadu garuu beekaan jireenya koo keessatti akka obboleessummaa na barbaachisa. Si galee malee dafuu taatti idimee koon fixu beekadhu. Akkannaan immoo deemeetin heeruma. Hayyee duuba kan asuutii fi kan isaa kun soba jedhaataati. በዚህ ላይ በነገራችን ላይ ana malee namni amala isaa beeku hin jiru. Ilaali በደንብ godheen waan inni barbaadu. Amma namni gizeenni giftii kennu dubartii barbaade itti fakkaata. Never give up. Nama gargaaruuf kennaa dantaa የለውም. Sooftii kan fakkaatan ilaal kadhatanii kadhatanii dadhabanii dhiisan. Sooftii የሚመስሉ ጊዜ qabaman sooftii ጊዜ laalaman laa ilaaha illallah kana qabu kana militariidhaan walaawwalamee asirra taa'u laaleen. As jira Ameerikaa jira. Ameerikaa jira. Yaa Ameerikaa jira yaa. ሲጀመር private kiyyas tinumaan Oromootti. Private private. Waa fudhatte beektaa? Elaa warra biraa dhiisi warra biyya biraa dhiisi warra kaayirootu iyyuu sirraa fudhata kanaafuu ati sagalee isaayyuu hin baasiin gadi sagalee isaayyuu hin dhageessu. ማን ነው እሱ መጀመሪያ? Eh? ማን ነው ባል? No. Baalima ይመጣል maali ganaadha baraati hin argatte ni heerumta. Osoo heerumuu feete qaata dhibbayyuu heerumta situu hin feene malee. ያ አልፈልግም እንፈዱ ማና ጎዳን Ee wallaahi dhiira kaayyootti hin heerumin. ወላሂ ቤካ dhiiran ጀነጀኑ እዩ ቀቡ እንኳን አይደለም ማግባት በውስጥ ከወንድ ልጅ ጋር እንደማላወራ ታውቃለህ። ከፋሚሊዎቼ ከድሮ ሎላዬ ውጪ ግን አማ ቤካ ያኒ ማውራት ፈልጋለሁ። ያኒ ስልክ መጀናጀን ፈልጋለሁ። ያኒ ታይሜን ጊዜ የምጨርስበትን ፈልጋለሁ። የምደበርበትን ወንድ Innumtu barbaatu innumtu bar yeroon bar innumtu guyyaan jireenyi jireenyuma haadha malee yeroon innumtu yeroo keessa yeroo kaayiroo rabbii jedhii ifatu yeroon kaayiroo sun hin dhuma. ስለ ህይወት እንዳላስብ የሚያደርገኝን ወንድ ፈልጋለሁ። አሁን በቃ የሆነ ሁሌም ያው መስጧት ስነሳ ማታ የማይጋራኝን ሰው በቃ የራሴ ከዛ አደደ ቡቡርቱ ወልጃለታ አዴም ተቤካል ነሚ ቶኮ ከቆሳቲስት ሴንተ መሌ adada bubbultee waliin haasa'aa deemtu wal barattaa wal jaallatta በቃ አለቀ ነገሩ። ሲገሌ kan akkasii atuun argadheettin seena garuu የለም ደህና ሰው ሁሉም ሰው ሰውን ይቀዳል። በዚህ ዘመን የሰው ድምፅ ይቀዳል። ነው ግን warra eessaa baanta ammaati jaruma silaa haasaa oolle. Nama Kaayiroo keessaa siin hin jenne diyaasmooraa yookiis immoo Ameerikaa yookiis Kaanadaa. Abbaan fedha garuu eeyyaa of eeggadhu fatiha waan akkas akkasii of eeggadhu. ና ሰው በረን ያላወራ አሁን ወላይ ናመንታ ኢራኒና ሰው Siifin magaanis fatuu dhagaye. Fatuu. ወዬ ቤካ ዴቤ ይኸው ቴሌግራም አለ። ሩሂ ምን ሆና ነው? Diyaaspoora sitti immoo amala jira. Walitti nu laana atis dhukkee irraa kaasi warra kaayiroo irraa. Anis diyaaspooraa irraa dhukkee kaasa. Elaa diyaaspooraan sitti immoo amala jira siifin magaa. Maaliif anis waan yaadu አረቢ ወራነሜን ከ እሺ jiruu biyya kanaas nin beeka waan ta'eef nama biyya kanaallee hin beekta beekta. Diyaaspooraan yeroo isaa dabarsuuf kolfuuf teenshinii isaa jira miti hojii biizii ta'ee maarree ta'ee maarree kana wanni ta'uudhaaf iyyii nama naasaa keessaa jechuudha. Galee? Nageessaa nagaama? ያ Yaa yeroo isaas dabarsuudhaaf yeroo hojiirraa dhufee bakka qofaa ta'ee xiqqoos namni qofaa ta'us gaan jira. Biizii bakka warri amma fakkeenyaaf tiraakas oofuu qofaa jiraatu tiraaka keessa. Kanaafuu dibbirtii fedhu. Wallahi tiraaka keessa ji'a 6 ji'a 7 maali an saayibni kiyya tiraaka oofa miti waliin gallu jechuudha fakkeenyaaf. Maaliif tiraaka oofuu miti ji'a 5 fedhu beektaa Kanaadaa deemanii isteeta 50rra zooruu guyyaa wayii torbee 2f dhufu. Kana hundaa tiraakuma keessa taa'anii siinaa isaan malee yaani jechuudhaanu madda siifi nama ga'a adeemuun jira. Ani warra ilaa isin rispeektiin qabammoodha. Isin jaalladha warra diyaasporaa jechuudha. Isin kabaja arrabaa miti dhageeffadha. Maaliif nama hedduu kabaju nama hundayyuu ni kabaja nama hedduu wal beeknu waan ta'eef. Amaluma anumaa walitti bar anumaa walitti dubbachuu jira malee nama qofaatti hin yaamne kana quba qabaadhaa dubbiin fedhu. Amma bakka dibbirtiidha tokkoffaa. Gaafa kan hin dabbaramne isa dhiisi ilaa kanaafan jedhee bara inamanii nama. Si galee wallaahi billaahi an kan hin quba qabu jira quba kan hin qabu jechuudha. Ani diyaasporaa sijjammar jechuudha diyaasporaa biyya guddatte keessa taa'ee nama waggaa meeqaas taa'e waggaa meeqaas ta'anii ka'anii hojii akkanaa gadi bu'anii hojjechuu jechuun bareedaa miti. Nama miidiyaarraa balleesse jira. Si galee nama miidiyaa yaani maaliif balleesseen? Nama akkasii miidiyaa fayyadamu jechuudha. Akkuma anaa sii kana fayyadamu. Yeroo hunda jechuudha. Fayyadamu hin beeku waan walirraa qaban. Si galee achiin booda miidiyaarraa sun miidiyaarraa badee keessaan naqeetanii walitti siqanna maaliif baddee jennaan hin feene dubbachuu. Ni quqquuqama. Ani immoo quuqama sana dhageen jira, bareen jira, callise. Kanaafuu matu of eeggadhu. Wallaahi billaahi. Innaa diyaaspooraa qoy kan xumurra. Kan diyaaspooraan ittiin haasa'u faamilii koo malee. Yaa faamilii kee rakkoo qaba. Faamiliin kee dhufanii keessa siin haasa'anii asirra dhufanii haasa'anii jara kaan garuu keessan dhokattee namaan haasoftu hin jirtu. Diyaaspooruma taatee dhokattee namaan haasoftu hin amaniini. Tokko anumaan walitti beektaa maaliifan beektaa gaafa fuudhanu warra biyya baqaa hin fuudhanu tokko jedha. Ana ministeera siitin hima. Yaa madda irraa hiriyyaan koo tokko har'a akkasitti wanni jettee jirti. Yaa jedhi wallaahi hoona waree tagaxaaxmubbinyi ነው. Misxira yaa misxiruma kiyyan siif maaraa bara hojii kiyyan siif himaa jira malee hojii namaa siif himaa hin jiru ani. Join hin godhina diyaaspooraan ittaqillaa ani isin arrabsaa hin jiru. Ittaqillaa join hin godhina adaraa bichuu adaraa seeraa. Dhalaa ofin himuu jira beektaan. Gaafa fuunu nuti diyaaspooraan gaafa fuunu biyyarraa ijoollee waggaa 15 16 fuuna. Haqiiqaan jirtu kana. Kan mana keessaa gadi hin baane kan ammallee haasaayyuu hin beekne fuunee kaane haasaallee barsiifanna hojiillee barsiifanna. Diyaaspooraan qallaalumatti kana jechuun jireenyi isaa. Nama akkanaa ati gabbaatee amantee keessaan haasoftee sagalee kee waraabsistee of xiqqeessuu isinirraa hin eegamu. Dhugaan jirtu kana. Yaa auzubillahi. Wallaahi mee ati diyaaspooraadhuma dhufee nama akkas haasa'u keessaa nama biyya baqaa fuudhe hin jiraatanullee nama tokko lama sadi. Nama rabbi mashallah. Yaa soba yaa. Of eeggadhaa. Dhageessanitti warri diyaaspooraa jajjantan harkanii guyyaa yaa. Nutti himneera. Qoy egaa amma shamarran bakka hin dubbanna shamarranii diyaaspooraa shamarranii. Xiqqaadha har'a Fatihaa wajjin walirra dhufu. Fatihaa nama amattaa taate. Buna dhaabeen namaa madda'an. Nu dhaabi gaa buna. Anis dhufee har'a. Dhalaa Fatihaa. Diyaaspooraa shamarranii immoo siif hin himada. Diyaasporaan shamarranii egaa hin jiranii beektaa biyya kana miliyoona wal nama hedduu jechuudha. Laa amma diyaasporaan shamarranii immoo biyya baqaa keessa lakkaa egaati waggaa jara umurii jara. Keeniyaa baay'inaan kanan beeku nama Keeniyaa irraa dhufe biyya kana jiraatu. Keeniyaa ijoollummaatti maatiin fudhatee deema jedhe waggaa 20 ta'an Keeniyaa. 20 ta'an 20 umurii as dhuftee waggaan si meeqaa as dhuftee asitti ilaa amma waggaa meeqaa 25 20 diyaaspooraan guddaan bara akkasii amata meeqaa 20 25 15 ol malee hin jiran 15 gadi warra gadi dhufe beektaa amma jarri akkasii suni fatiyaa biyya baqaa keessa amata meeqa ta'anii amata shamarran egaa beektaa 20 fakkeenyaa fi 30tti dhufan biyya kana. Fatiha maali? Yaaddootti galtee bas. Yaa si dhaggeeffataan jiran hoo. Dhala 30tti dhufan. As yeroo 15 ta'an meeqa? 45. Waa hunda hin qayyaratan beektaa. Fuula kanas wayi qayyaratu hin beeku. Morma kanas yeroo iyyuu akkana walitti suntuurressi jira. Asii wallaahi jira. Hin sirreeffatan dhaqanii. Waa hunda hin sirreeffatanii bakka hin hojjetu maallaqa qabanii. Si galee ofirraa qannasu. Bakka sirbii sirbii kana ofirraa qannasu. Naamni bakka innaa ijoollee xiqqoo fakkaatu beektaa. Gabbu'anii akkam godhu beektaa dhiira asii kana hin tuffatanii nama akka nuyi guddaa guddaa hin tuffatanii. Biyya deemanii ijoollee xiqqoo soddee jechuun jara sagal hattuudha beektaa lammanuu biyya kanatti. Diyaaspooraan shamarranii illee hattuudha dhiirri illee hattuudha. Gabbuutee tiyye ijoollee xiqqoo reef lafarraa ol kaatu iyyee viizaa sii erga jettee gabbuutee farramtee fi itti heerumtee mucaan xiqqaa bara ilma xiqqaa wallaahi akkasitti gaa dhufa gaa yeroo dhufee jira immoo hin fidatti mucaan xiqqaa isheen guddoo garuu umuriin guddoodha ijoollee fakkaatti. Inni 18 isheen immoo 45 42 43. Fadaan yaadda'u jirti. Innaa jechuudha. Isanii nu as kaa'aniiti gabbu'anii ijoollee xiqqoo fuudhan. Karaa magaltee walirratti hojjetaa jira hojiin nutis akkasuma. Nutis immoo akkasuma. Sijjammar koo ni beekna bar, diyaaspooraan irra caalaan akka dubartiitti ani ilaalaa jirra. Warra viidiyoo wal biraa qabanu jiranii, warra umrii jalaa walitti fixatanii jiranii, wallaahi. Garuu an takkaa an diyaaspooraa deeme keessaan dhiira diyaasporaatiin wallaahi guyyuma takka wanni jedheen hin beeku. Obbolaa koo, family koon ala በቃ ማንንም ያኒ አናግሬ አላውቅም እኔ ከ family ውጪ፣ hin sodaadha. Ilaa.